السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشان ما أعرفوني كم جرتان هدون كي أجاب فيديو هراك أنا كيساتي وروني إيمو راتي يسن ما في بلبلو دندن كان نمن يسن في بلبلو دندن يوكين أمو كان نمن يسن في بلبلو دندو كان يسن أمو نمس يسن في بلبلو دندن فورمان يسا مال إني وانجر وقبط دير فجرة هما تمراتي فيديو كنا دعوة جودان إرافايدا ما سنجدا أكاس ممو هريوتن كيسان سكودا غافي فيار يبدن كومان ترتنا في كتابة egardonkiya namoni wae kana kesa nagafatan yirtu akasmo debisa isais isatis argatan yirtu yachudo debisa kana kan debisa jiru warota wanti kun mudate irajiru tare jirachudo nda yade mana waroni kun akati fayda manyadeti akasmo namni hundi kesa nu himbektan imiti waroni beitan debaitani waroni himbekne itiya dati da wadara fayda ma ega imo irati yero tokko tokko nama hunda son tayin nama tokko tokko fakkenya fi oso him bilbilla fi yojenne nu bilbilu fi hindande ni goro mo namni sun nuuf bilbilu hindanda yokin ammo namni suni nuuf bilbilu hindanda u nu temmo bilbilu fi hindande na malin ni manisa ega woni kun malis ni fakkate yo isin nama sani nama tokko fakkenya fi him bilbilla jettani isinif bilbilla mo di yokin ammo nama sani asechi yoro yoro asechi nama sani ni bilbilatani isin yaltan isini fujechu di de bil barrehma to kosini base rakin isin biro so intin nama san bira yechu da namni sun sitingi koli bilbil esa sana banachu ka yokin mo imo sasana everyone ni rakawa chu ka bae chu akka namni marti isa bilbilu dan utti ega hal tikata namo mal wotu kana gorachu da yokin mo kana kawachu da isa kana sirreeffachuudhaaf kallattii dhumaan iimoo keessanirra galtu erga iimoo keessanirra galtanii booda iddoo profaayil piikchaa keessan kanarra al tokkoof ni cuqaaftu sana booda asirratti sekureetii inda piraayivasii iddoo jedhu kanatti al tokkoof deebitanii ni cuqaaftu sana booda deebitanii xiqqishoo kanatti wal harkisuudhaan maal gootu iddoo kanarratti kool kan jedhu ni argattu jechuudha iddoo kool jedhu kanatti haala kanatti cuqaaftu jechuudha kuna fuula kanarratti barreeffama hanga shan yookiin ammoo filannoo hanga shanii tokko isiniif fidaa jechuudha filannoon afur filannoo yeroo namni isiniif bilbilu bilbila keessan sanaan isiniif bilbiluudhaaf yookiin ammoo namni isiniif bilbiluun isa sanaan walqabatu jechuudha inni gara dhumaa irratti argamu ammoo jechuudha biloo kitikoolsidha namoota biloo gootanii jirtan as jala argachuu dandeettu jechuudha inni mata dura irratti yoo isiniif kaase isiniif dubbisa mata dura irratti maal jedhaa huukaan koolmii jedhaa jechuudha eenyutu naaf bilbiluu danda'a akka gaafiitti dhiyeessee jira jechuudha inni itti aanu maal jedhaa filannoo hafan keessa everyone my contacts custom nobody dha jechuudha fakkeenyaafi kaastamii kanarratti al tokkoof yoo cuqaaftan filannoon as jala namoota isiniif bilbiluu danda kana filachuu ni dandeettu fakkeenyaaf as jalatti namoota kanniin filachuu ni dandeettu kaastamii irratti ammoo my contacts kanarra yoo keettan raa'iitti marra guuttanii dhiyeessu jechuudha nama kontaktii isiniin qabu yookiin ammoo hariiroo isiniin qabu qofatu isiniif bilbiluu danda'a jechuudha maay kontaktis kanarratti yoo deebitan gad buutanii ammoo noobodii kanarratti yoo deebitan yookiin ammoo isa bilookii gubbaa jiru kanatti kaasamii jalaan kan argamu isa bilookii gubbaatti argamu kana jechuudha jala irra gara lammaffaa oliitti kan argamu jechuudha noobodii kanarra yoo kaa'attan namni tokkoyyuu isiniif bilbiluu hin danda'u jechuudha garuu ammoo isin namaaf bilbiluu hin dandeettan jechuudha kana jechuun siitingii namni gaafa isin namaaf bilbila jettanii barreeffama akkasiisan namni isiniif bilbilamuu jedhee barreeffama akkasiisan yoo isinitti agarsiise namni suni isa kanarra kaatee jiraa jechuudha yookiin ammoo filannoolee everyone hin ta'in kana keessa kaatee kana irra kaawwatee jiraa jechuudha fakkeenyaaf my contacts irrallee yoo kaawwate isiniif nama san jidduu kontaktummaan keessan yookiin ammoo walqunnamtiin gahaa yoo hin jiraatin yookiin ammoo lakkoofsi keessan lamaan bilbila isaarrattis keessan irrattis seef tahee yoo hin jiraatin waliif bilbiluu hin dandeettan fakkeenyaaf kontaktii olii yoo hin qabaatin jechuudha akkasuma kaastam irrattis filannoodhaan jira namoota filattu noobodi irratti yoo deebitan ammoo gonkumattu namni isiniif bilbiluu hin danda'u isin ammoo namaaf bilbiluu ni dandeessu jechuudha hayyee furmaan isaa maalinnidha maal gochuudha qabdu isin everyone kan jedhu kana kaawwachuudha qabdu jechuudha
isa gubbaa kanarratti argamu everyone kan jedhu kana yoo kaa'atan namnis isiniif bilbiluu hin danda'a isinis namaaf bilbiluu hin dandeettu jechuudha. Kanaafuu isa kana furachuudhaaf everyone kanarra kaadhaati akka namni isiniif bilbilu yookiin ammoo isinis akka namaaf bilbiltan taasisuudha dandeettu jechuudha. Egaa otoon jechuudha barnoonni keenya kanarraaf qabannee dhufne kana fakkaata. Hanga barnoota biraatti hin deebineeru geenyutti waan nu daawwataniif galatooma yeroo gaarii qabaadhaa nagahatti.